تعب اليوم هو نجاح الغد. Laffaatiin, dadhabinni, cinqiin, dararaan ardhaan tana ati dhiphattu martinuu هو نجاح الغد, milkii guyyaa boruu, gammachuu guyyaa boruu tahuu hin dagatin. لا تنظر إلى الخلف, of duuba hin laalin. تقدم إلى الأمام, gara fuuldura keetii deemi. يقول الله سبحانه وتعالى في حديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي. Rabbi سبحانه وتعالى bakka gabrichi kiyya itti na yaadeen jiraa jee. Yoonii ati guddoo irratti gartee bakka ol aantuu qabatte, bakkuma ol aantuu saniin si gaya. Bakka namni kophee itti baafatu iddoo jireenya keetii hin godhatin. Rakkoon firoonfatin, lafaa ka'ii qabsoo godhi. Ati ilma dhiiraati, biyyattiin si eeggatte. Nama akka keetiiti kan biyya bulchu, nama akka keetiiti kan biyyaan dhaabbatu. Ol ka'iitii hawaasa keetiif dhaabbadhu. Waan ummanni kee keessa jiru laali, hawaasa kan keekkatti jiru laali, bakka irraa uumamte, bakka irraa dhalatte laali. Kanaafuu nama biyya jijjiiru tahuudhaaf lafaa kaatee qabsoo godhuudha qabda. Maaliif rafta? Hin rafin, hirribni gaariidhaa miti. Ka'i, hagooggii tana keessaa ka'i, dammaqiinsi hin jaa. Namni yeroo hunda rakkoo firoonfachuun gaarii miti. Rakkoo firoonfamnaa yeroo hunda salphataa taatee jiraatta. Kanaaf qabsoo godhiinsi hin jaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أخوكم ابن عرب.